Akkuman sila jedhe, afaan kana hidhaa ijaatiin gata ummati. Hayyoota qofa osoo hin taane, uummanni ganda qotee bulaa keessa jiru hidhaa ijaatiin eeggata. Sirriidha kun. Qorannoo kana immoo maaliifan hojjedhe ani? Isa sana amma wanti guddaan. Hodhaaf hodhaa adda baasuu dhiisuun rakkoo hin qabu jettaniittu. Akkana ta'uu rakkoo hin qabu jettaniittu. Kun xinqoqaa hawaasaa keessatti waan ilaalamuu qabudha. Hawaasa akkamittiin ilaalaa? Saayinsiin immoo maal jedha? Kan jedhutu jira. Xinqoqaa hawaasaa yookaan sociolinguistics warri ilaaltan barattan ilaaluu dandeessu. Xinqoqni hawaasaa fayyadama hawaasaa ilaalaa, bu'aa hawaasirraa argatu ilaalaa fi waan ija siyaasaa, waan ija dinagdee, waan hedduu achi keessatti ilaala afaan keessatti. Wanti baay'ee gammadu, qubeen kun ergisa ta'uu arraba dhageessan. Ergisa ta'uu, afaan biraarraa ergifannee akka madaqfanne har'a baga dhageessan jechuudha, warri hin dhagahin yoo jiraattan. Odaa muruu kan jedhu irraan jalqabaan comment kiyya. Ani odaa muruu inni dhaloota barsiifna hin jenne jiran. Akkas jechaan jiru. Tokko duubarra galtan, baay'een keessan guutummaa isaan dhageenya. Ol deebi'iitii akka ka'umsa kee nutti himinaan jechaa jirtu. Ani amma presentation biraan jalqabaa. Yeroodhaan argamtanii dhaggeeffachuu. Akka guutuu biyyaatti jedhame maal? Akka guutuu biyyaatti dhiyaachuuf deema kun. Konfereensii yuunivarsiitii 18 hammachiisetutti qophaa'aa jira. Ani garuu isin dhuftanii achii dhaga'urraa isin irraan jalqaba, mana kooti, maatii kooti jedheen isin bira dhufe jiran. Namni appreciate na godhee Dooktar Tashoomee qofa. Kana dhama'uu kee fi dhama'uu isaatiif ani immoo appreciate isa godha kan jedhe, appreciate illee nan goone. Maali jama, yoo aarii qabaattanii rakkina maalii qaba? Wajjuma aarraa waanan hojjedhe credit amma kanaan qabu. Nami torba qubee uumuu quba qabdu, dur waa'ee Sheek Bakrii qophaa qofaa isaan turre nuyi. Kanaafi maali, xiqqoo tasgabbaatii ilaalaa. Hayyoota nu warra qoratudha, warra dubbisudha, warra baratu, warra barsiisudha, warra baratudha. Aariidhaan osoo hin taane saayinsiidhaan itti deema. Abbaan tokko immoo kottu kana linguisticsiidhaan qoradhuuti kuffisi. Ija linguisticsiitiin ilaali. Maal, kunoo isin hirka. Document barbaachisu ana biraa argachuu dandeessu. Yoo barbaaddan kun linguisticsiidhaan hin adeemu jettanii kuffisuu dandeessu. Amma hojiirra oolchina jennee dubbachaa jirra. Waan kana hojiirra oolchinaa jennee dubbachaa hin jiru. Kan nuyi silaa jechaa jirru, hayyoonni irratti haa mari'atan, waa haa keessaa haa baasan, waan ta'uu danda'u haa ilaalan jenneeti dhiyeessaa jirra. Ammallee as keessaa namoonni muraasni deemtu gara Dirreedawaa. Dhaqaatii aarii qabdanis dubbadhaa akkuma kana. Ani numan dhiyeessa. Iddoon biraanis na gaafannaa inuman dhiyeessa. Mootummaan na gaafannaa inuman dhiyeessa. Qorannoo dhiyeessuudhaaf nama hayyaman gaafadhu ani. Dhiisii asumatti kan jedhuuf, ani waan natti fakkaateen hojjedhaa, dhiisuun immoo kan hiyyuti kan isatti fayyadamuuti. Qorannoo dhiisi maam namaan jettu sin. Waan haaraa waan tokko iyyuu hin dhageenye har'a. Qorannoon kun asumatti dhaabbachuu qaba. Na ajaa'iba, akka nuti nu itti hubachaa jirru baay'ee na dhibe an ammoo. Ergan kana jedhee booda gaaffii muraasa irratti xiyyeeffadha. Okay, gaaffii bu'uuraa kana ani kutaa tokkon dhiyeesse. Warri Haromaayaa deemtan guutummaa isaa argattu. Guyyaa guutuu waraqaa kanatu dhiyaata nama lama. Kanaaf yeroo sana guutummaa isaa argattu. Wanta tarii amma gaaffii isinitti ta'u keessatti argattu. Waraqaa kitaaba isaatti nan maxxansaa, gaafa Rabbi na gargaare jechuu kooti, kitaaba isaas fuutanii dubbistu. Ani kanin barreessaa jiru qubee Laatiiniiti bar. Kanin barreessaa jiru qubee Laatiiniiti. Kana bareenni shaakaleen hojjedhe malee qubee Laatiiniitiin hin barreessin qorannoo kooyyuu, kunoo kan isin amma agartan iyyuu. Qubee Laatiin ignore hin goone qubee Laatiinii. Nuyi qubee Laatiinii falmuufis as hin jirru, Afaan Oromoo falmuuf as jirra malee. Afaan Oromoo guddisuuf as jirra malee. Okay, obboleessi koo maal jedhanii, eenyu maqaa? Dookteera yoo ta'e obboo jedhumu. Okay. Dookter Taarikuun akka jedhanitti guddina afaanichaatiin wal bira qabdees ilaaltee taa'uu kan jedhu gurra na buusaniiru amma. Sanaan wal bira qabeen isinitti hima. Wanti kun qubee Afaan Oromoo wajjin wal dubbiseera. Applicationiidhaan isinittan hima. Sadarkaa guddaatti deeme. Har'a Afaan Oromoo APA dhaaf galmaa'uudhaaf adeemsarra jira, isinittan hima. Torbanitti $30, ji'atti $30 kaffalama. IPA tti galmaa'uudhaaf, International Phonetic Alphabetiitti galmaa'uudhaaf Afaan Oromoo kun jechaa hin jiru yookaan kuullee jechaa hin jiru. Kana tuttuqee dhaqee iddoo sanaan kan ga'ee piroojeektii kanaa jechuudha. Afaan Oromoo kaleessaa IPA keessa jira, galmaa'eera? Hin jiru. Jira warri jettan ragaa naa fidaa. Itti galmaa'uuf iyyuu $30tu ji'atti kaffalamaa jira isinittan hima. Afaan Oromoo guddisuuf adeema international eeyyii akkamitti qubee Laatiniitiin kitaaba barreeffame sekendii 15tti kana gara kanatti deebisuu danda'a isinittan hima. Kun Oromtuu isheen jedhe kanatti sekendii 15tti duraan barreeffamee kan jiru control plus A qabdanii hunda isaa filtanii achitti transfer naa godhi yoo jettan gara kanatti isinii deebisuu danda'a. Teekinooloojii wajjin amma kana wal argee jira. Keyboardiin qophaa'eeraaf kompiitara ittiin barreessuu hin danda'ama, kun amma baasee isinitti agarsiisuu danda'a yoo barbaaddan. Guddina afaanichaatiif wanta na haasaa jiru jecha isatu na deemsisama. Gaaffii ishee tokkittii kanatu na deemsisaafi. Inni kaan kan qabu jechuu koo miti. Gaaffii ishee tokkittii kanatu ka'umsa dubbii kootiif ijoodha waan ta'eef. Kompiitaraa wajjin wal dubbiseera, eeyyee. Isa kanaa wajjin wal dubbiseera, eeyyee. IPA'tti galmaa'uuf deema, eeyyee. Akkas jechuun koo maa inni yaaddoon isin qabdan akkuma jirutti ta'ee odaa murmuranii hojjetan isa jedhu nutu jedhaa jira. Hayyoonni bifa ittiin qubeen kun dhufte akka arganiifan dubbachaa jira malee dhalootatti gadi baanee odaa murmurre jennee dubbannaa jiran. Baal lafa inni dhufe namni kana dura baan asirraa dhufe jedhu dhaga'ee jira. Baa yookaan immoo een asirraa dhufe namni waan jedhe itti mee qabaa? Een eedhuma bakka bu'aa eedha, kana dubbachiiftuudha, maaloodha inni barsiifne miti. Ammas een isheen kun, faan inni kun as keessatti kana bakka bu'aa yookaan mallattoo kana bakka bu'a jennee waan ilaalluun ala wanti nu iddoo akkasiirraa dhufe jennu hin jiru. Hayyoonni garuu hundee isaa beekuu qabu kan jedhuuf sanatti ilaallee tokko wantoota haaraa dhufu mormuun sirrii. Hojiirra oolaa amma hojiirra ooluuf gaafachaa jirraa? Lakki. Hayyootaaf dhiyeessaa jirra jiran. Uummata keessatti baratamaa jira sirriitti. Namni 6000 fedha isaatu leenjise miti bara. Wanta kana koo odeeffannoo argadheen tuttuqee bira ga'een bakka inni jiru. Bakka garagaraatti Oromiyaa keessatti daa'imman kana barachaa jiru isinittan hima. Fakkeenyaaf fedha isaa qabdanii hiitanii dhiisi bakka ati waggaa manaaf as keessa taa'e yoo jettan kun as keessa deemaa jira jechuudha. Fedha isaatu uume miti waan ta'eef. Kun piroojeektii mataa isaa danda'eedhaan deemaa jira. Hayyoonni garuu asirratti qabanii dhaabuu itti fufsiisuu danda'uudha. Hayyoonni dhugaa jiru ilaaluudhaan qorachuudhaan malee akkas jedhama ta'innaa laata oduu akkasiitiin miti, qoradhaa, kunoo banee isin dura kaa'ee, kunoo dookimentii fudhadhaa galaa ilaalaa, barreeffama isaa akkamitti akka barreeffamu isin agarsiiseera, dhaqaa barreessaa, kun linguisticsii keessatti fudhataman qabu jedhaatii disprove godhaa. Isin immoo dirreen dirree sammuutiin ittiin wal mormani malee dirree personal attackii miti jechuudha asirratti. Yookaan immoo gosa akkasiitii naannoo akkasiitti qophaa'eedhaan kan amma obbo Margaan dubbatan baay'een balaaleffadhee jechuudha. Ani baa Oromiyaa keessaan dhufeen. Baa Oromiyaa keessaan dhufeen. Akkas jechuun sirrii miti jechuudha. Kanaafuu wantoota gadi qabaatii ilaalaa jechuu barbaada. Horaa bulaa. Yaada qabdaniif dhumarra isinii kaa'e.